شوف الدجت يو كون هرّا كلّيسي أجدي كون سندويشي كون كل بالمدر إيشي بالشاهي سيقالي قبا مرقاه كقبتي أرقاه جتي أرومو شمرن بيا عربا يوكين من عربا كيسو هجتي إلالتا طيفة بيا قلوف قباية مالتونا برباج سيو زيارة بيا قلوف استهي أكسو مموتيو قوتوني هاي نموني بيا قلود كيسوتو شمرن بيا عربا جراتهي أبا مناكين يوكين قائلة كين عليكم ورحمة الله وبركاته أشمار كفوني أوروموك يقوتو جرتو أمنتيف كتانو سولين قولين baga jiraattan isiniin jedha ani waan tokko qabadhee isiniif dhufe shamarran keenna hawaasa feetaniyyuu saba feetanii fi amantii feetan qabaadha viidiyoon ani qabadhee isiniif dhufe viidiyoo isin fayyaduu fi viidiyoo murtaa'aa ta'e qofa akkasuma ammoo anillee ilma namaatii jireenya kiyya jiraadhe yookiin ammoo iddoo bashannanaa yoo xiqqaate jechuudha turistii tokko asuma hawaasa dhaqee waan adda addaa viidiyoo gad isiniif dhiisuu ni danda'a ni dhaqallee dhimma hojiitiifis ta'ee dhimma faayidaa dhuunfaa dhimma fayyaatiif illee hedduu inuma deddeebi'a garuu ammoo viidiyoo isin fayyadu malee viidiyoo isin hin fayyadne gad isinii dhiisuuf ani qophii miti keessi kiyyallee hin eeyyamu isiniin jedha gaafii namni hedduun na gaafataa jirti shamarran hedduu maannaan jedhani tokkoffaa irratti biyya galuuf maaltu nu barbaachisa yookiin firaafis ta'ee maatii kennaaf kennaan nu kennin maalidhaa jedhan kennaan kan maaliti ati mataan kan kee kennaadha tokko jedhi itti aansuun ammoo meeshaa maal akkamtu firdiidha yookiin dirqama nu barbaachisa itti aansuun ammoo yogguu meeshaa bitannu yookiin ammoo meeshaa kana order godhannu yookiin ajajannu maatii kennaan nu bitaa jennu wantoota hedduu haasaan kulkullee maal gootaa meeshaa hangana maallaqni baatu maal gootaa kanaslee maalittiin gootaa akka fakkeenyatti saanii darzanaa firii 12 yoo bitadhe 12 guutuu maal goota shangoo yookiin iddirii yookiin maal qabda taaziyaa booya wayii namaa galchitaa mudannoo hedduutu jira abbaan manaa ammoo fakkeenyaaf meeshaa algaa dudaaba yookiin qoomsaaxinii jedhanii yookiin saaxinii dhaabbata uffataa koornaris ta'u kontirool biffee majliisas ta'u soofaa meeshaalee ammayyaa jechuudha garuu jireenya keenya keessatti gammachuu jireenya keenyaa akkasuma ammoo faayidaalee nuuf qaba fakkeenyaaf qoomsaaxiniin meeshaa hedduu baadhata koornaris ta'e kontirool biffee meeshaa hedduu karaa irraa namaaf kaasa namni isan qabne yookiin dubartiin isan qabne kana jedhee dubbachuuf baay'ee ulfaata kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ilmi namaa hundi jireenya dhuunfaa ofii jiraata waan ta'eef waan fedhii lubbuun kan keessi ajajje lubbuu kee qofaan deemi kana jechuun dhiifama of kolcha gorsa abbaa manaa hin dhagahinii fedhii isaa hin gootinii yookiin ammoo jecha maatii hin dhagahin jechuu kiyyaa miti maatiin keellee jecha keessi hin dhagahu abbaan manaallee gorsa keetii fi jecha keessi hin dhagahu walumaa galatti wanni ati si fayyada isallee ni fayyada meeshaan ati mana bitattu har'aaf jechuudha na of kolcha har'aafi ati ufii keetii dadhabdee yaadanii adda dadhabdaa maallaqa namni hojjetee fidee dadhabusi adda dadhabdaa ammootu jechuudha bituufis namni dadhabusi galchuufillee namni dadhabusi manatti yoo gali kan gammadu hedduudha tanas qalbinnaa qabadha itti aansuun gaafa biyya galuu kennaan maatiifis ta'ee firaaf na barbaachisu maalii jetta ati mataan kan kee kennaadha dhugaa rabbii si hima namni biyyaa jechuudha gaafa ati galtee wallaahi al'aazim itti kakadha muudannoo fi jireenya kanarratti waan nama muudatu isinitti hima namoota yeroo hedduu abdattee waan baay'ee yaaddu yookiin ammoo abdii hedduu karoora fuuldura qabdu hedduu ufarkaa yoo dhabde ati jechuudha kennaa maal isaanii kennaa akkamitti galaa maaliin isaan gammachiisa dhabdus jechuu yaadan kaayyoo kan kee ofirra qabatte teetta garuu garaagarummaa hedduutu jira jireenya biyyaatii fi shamarran biyya arabaa yookiin mana arabaa keessa hojjette ilaalcha xiyyeeffannoo hubannoo moodalaa jireenyummaan guutuun dhibbarraa dhibbatti garaagarummaa guutumaan guutuu qaba itti nyaadhaa itti dhugaa fayyaalummas miskiinummas tooftaa jireenyaa wallaalurraa jalqabee guutumaan guututti shamarran biyya arabaa isinuuyyuu nama kennaa isinii kennu isin barbaachisa dhugaa rabbii isinitti hima
takka maal jetta mana ijaaradhe ammana qaba meeshaa mana guuttadhe hundumaa waan na barbaachisu qabu fira kiyya qofa wajjin gammaduu fi kennaa isaanii qopheessu namni hedduu ilaalcha akkasiif keessaa qabdan mana qabaattee fi fira kee gammachiiste abadan nama gammachiiste gammachuu namaa guutuu hin dandeettu obboleettitiyya ilaalcha akkasii warri of keessaa qabdan dhaabadhaa isiniin jedha qabaattan rakkataa gargaaraa bira dhaabadhaa walaakin nama gammachiisaa kennaan jettanii kennaa namaan godhinaa jechuu miti namaaf godha warri biyya namaatii galtan kennaa namaa godha jettee ati achii cinqamtee hirribaaf dhoorgitee har'a ji'a kana bittee har'a ji'a kanaan ka ebaluu bittee har'a ji'a kanaan kana bittee takkaa galaa jirtaa mana qalamii dibsiifadhatte sammuu kan kee uf laaltee uf cinqitee cinqamtee gaafa rabbiin achii si galche carraa yookiin riskiin kan kee dhume ati galtee jettee ati cinqii adda addaa keessa tarte dhiphina qabda namni waan rakkatte rakkoo hin dandeettu aartus aarii uf hin dandeettu namni maraattu si se'a sammuu qabdu si se'a ati gaafa xiqqoo yoo biyyaa deemte hawaasan maatii keetiin tarii obboleeyyan keetillee waliin beeytu maal si se'anii amala hamtuu yookiin badduu si se'an atiin duraan akkasii yaadduuf bilbilaan haasoytuu fi kallattiidhaan lafatti si arganii garaagarummaa parsentii 95% qabda siif galaami obboleettiti sababa kanaaf jecha kana hunda oolchuuf yookiin ammoo fayya qabeetti guutuu ta'uufis tahee kabajaa fi gammachuu jireenya kee keessatti argachuuf waan ufikeetii ufitti amantee rabbii kee gargaarsifadhu hojjedhu ilmi namaa abadan waan fedhe taateef sirraan gammadu abbaa fedhe maa hin taane namaaf kayrii ooli yoo rakkatan bira dhaabadhu hamtuu itti hin yaadin rakkataa garaa ittiin jabaatin beela'aallee hedduu jechuudha dhabdus waan laphee isaa qabbaneessee beela isa baasu gargaariin walaakiin hanga xumuraa nama gammachiisatti abadan namni sirraan gammadu tikayyalii animee waan xiqqishuu isii gattaa'i yaadadhu uf duuba deddeebi'i ilmi namaa kun jechuudha wallaahi anallee taatee sillee taate namni waan fedhe yoo sii godhe abadan nama keessattuu nama waasii godherra nama waasii godhe wayya siif galaa miti namni waasii godherra nama waasii godhe wayya kanaaf warri biyya galuuf qophooftanii maaliin fira gammachiisa mee maal godhe narraa gammada yoo jettani ani deebii takkallee isiniif hin qabu deebiin isiniif qabu uf yaadadhu ufiif gammadii uf gammachiisi atuu biyya namaatitti fuula kee burtukaana bareedduu sana fixxee sammuu kan kee dhiphistee guyyaa takka aduu osoo hin argin qilleensa rahmataa osoo hin argin sarraatanyaa namaa taate hammaama dhiitee kushiinaa yookiin maxbaka qulqulleessitee nyaata kaan goote keessattuu warri ijoollee hedduu qaban jechuudha har'a nyaata saanii kanaan achi yoo fiddee jette yoo kun har'a killee si ajaje kun sandawiishii killee kun killee firfirii addatti abbasi maali gosa adda addaatiin ani kanan barbaadu biljibnaa bilmadri'eeshii bishaahi si galee bilcasiir wanna adda addaa si ajajatan san yoo ati ruuzaa fi argitee asitti ammootuyyuu idaamaa fi kubzii qopheessitee jette ana maa akul kubz ana maa uriidu jechoota hedduu siin jedhanii jechuudha sirra didanii san akkasii hojjette warri xabbaakaa nyaata mana arabaa hojjetu haa dubbatu isinii galee ana caalallee warri nyaata mana arabaa hojjetu haa dubbatu keessattuu sarraatanyaa yookiin ijoolleen namni tokko nyaataa fi qulqullinna hojjetu nazaafaa jechuudha isinii galaami nyaataaf nazaafaa warri hojjetu haa dubbatu amma mana qulqulleessitee geessitee nyaata irra nyaatanii ammas deebitee qulqulleessita nyaata bakka takka nyaatan hundi isaanii dhuunfaa hundi isaanii argitee nyaata dhuunfaa nyaatan kakanaa geessite kakanaa ati yoo geessite haati manaa dhufte ati naman qulqulleessin ati naman hojjenne bakka nama taa'etuma nyaatu tarii ati qursii keetii fi misaa keetu yookiin laaqana kan kee faxaraa fi qadaa kan kee walirra nyaata siif galee eenyutu kana gaafsan sii miidhame ani jechuudha yoo waa'ee akkanaa dubbachuullee hin fedhu akkanatu mataan nabaa gubaa marqaa ka gubate argaa jetti Oromoo kanaafuu waa'ee shamarran biyya Arabaa keessa kiyya kanan na laallata gochaanis gorsaanis sinii galee dhamaanillee jechuu yoo dubbadhe wallaahi al'aadhiim giddii keessa kiyya kanaaf qaba shamara dubartii waan feete hatta loodiina kiyyallee maan taane isiniif galee kanaafi ufiif qofa dursa of yaada akka dhaamsatti akka obbolummaa akka amma isiniin jedhe gubaa marqaa ka gubate argaa akka nama gubatee laalatee dhandhamee argee miidhamee gubatee
guba nama beeku tokkotti yoo isinitti hime waan sadi isinidha. Tokkoffaa irratti jecha maatiitii fi jecha namaa jecha argitee garagaraa dhufu sammuu keessan ofii wareerina. Fakkeenyaaf jireenyaan jijjiiranne hoggaa hagana turtee waan godhanne yoo rabbiin nama godhe malee namni waa godhatu hin jiru. Biyya namaa teetteef waan godhattu, biyya jiraatteef beeloytee hiyyoomatteen duutu. Itti aansu lammaffaa inni kun tokkoffaa naa qabadhaa achitti. Jechoota keessattuu warri gaa'ela keessa jirtan shamarran keenya jidduu maatii lamaanii abbaa manaa maatii keessan wantoota adda addaati ka jiru jechuudha. Rakkinna dhuunfaa dhaarii dhimma ofii walitti qabanii fi dhimma kan kee keessa yoo seenanii mataa kan keessi wereeranii osoo hin argin obboleettii tiyya mataa baafattee abaayaa osoo hin godhatin shaaraa arabaa irra fiidda. Kana sammuu kan kee keessa dhibbarraa dhibbatti dileet godhiiti jireenya kallattii qabu, kaayyoo qabu, ilaalchaa fi yaada miidhagaa fudhatama qabu, obsaa fi uf gorsuun namanna gorsaan eegin namni si gorsuun jiru. Ati yoo aartee fiichattee maraattee lolte ay fayyaan qabdu ta biyya arabaatiin maraattee waan jedhan sii gala aaree jechuuniintu yoo dubbadhee jedhu amala shamara biyya arabaa. Atis amala shamara biyya arabaa qabdaa? Jecha kanan an mataan kiyya jecha kanan naan jedhama. Siniif galee an shamara biyya arabaati. Amala biyya arabaa shamarran biyya arabaa leeni qaba. Sababni isaa hadhaatuun dandamte anis dandamee keessa waan jiraadheef. Sinii galee an maatii hedduu qaba. Hordoftoota kiyya maatii 40 akka kalaa'u qaba chaanaala kiyyarraa. TikTok irraa fooloo gara 100 fi wayiiti. Najalaa TikTokin kiyya gubatee gaddeebee malee gara 200 silaa kaseenudha. Najalaa TikTokin gubatee TikTokii haara yaban. Kun hundi haddaa isaan keessa jiran shamarran biyya arabaati irra caalan isaanii jechuudha kana hordofan. Kun hundi haddaa isaan keessa jiran anillee keessa jira. Waan keessan jechuudha hawaasni jechuudha shamarran ittiin booyaa jirtu. Yoo meeshaa isiin bittu waan abbaan manaa isii godhu. Sinii gala maatiin isii meeshaa kana mara maal gooti meeshaa makanaa hirir jedhan. Hirir jechuu beeytanii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Yaani raajeffachuu bakka meeshaa kana baay'atu maal gooti sammuun qabdu ka kana bittu. Sammuu qabdu wariin bitattu sa'afaan bitattu siin jedhan hin dhala isaanii sii galee akkas jedhanii warri kan keeyatimaa akkas hin godhi yoo jette bar bitadheellee ganna maal tahe jedhanii takka du'e jedhanii takka ammoo rakkannee gurgurre jedhanii takka akkas taane jedhanii takka otiyoo mirgoo ittiin qotatanii baqa waa hedduutu jira. Waa hedduutu jira. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya heddullee haasahuuf maatii waan taheef cadhisutu caala. Sinii galee kanaafi hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Hordoftoonni kiyya hedduun waa'ee jireenyaa akkasuma ammootuyyuu haala jiruu irratti jechuudha. Yoo xiqqaate torbaanitti al tokko viidiyoo nuuf hojjedhu. Viidiyoo biraa caalaa kana jettanii warreen cinqitan inshaallahu ta'ala du'aayi naaf kadha. Rabbi naaf haalaafisu asumaan ammootuyyuu warroonni jechuudha. Lakkoofsa kiyya barbaadan yeroo hunda bilbila waa'ee viidiyoo meeshaa irratti lakkoofsa ni maxxansa. Jechaanilee ni hima obsaan viidiyoo hanga dhumaa caqasuudhaan tartiiba isaatiin eeggattanii WhatsApp fi Telegram na dubbisa. Warri iimoon asumaan na dubbisaa jirtani iimoon hedduu na jalaa allaga. Inshaallahu ta'ala bilbila moodela haaraya dhufe hanga bitadhee isinitti gadi bu'u yookiin ufumaa kiyyaa gaafa YouTube kiyyamee daddafa subscribe 50 galcha surprise uf godhaafuma. Surprise yeroo ammaa yoo abbaan uf godhe malee maafi namni surprise nama godhu. Kanaaf isin jaaladha isin kabajaa horaa fayyaan faaya Oromooti yaguutu nagahatti isin hin jedha. Ma'asalaama.